Boolle yaadan qabu hin boolle dhugaa rabbiin boolle koomentii isaanii jalatti xiqqoo waa dubbisee viidiyoo kaasa iddoo afaan Amaariffaatiin gadhiise sana jalatti maal jedhan beektanii Saayidootiin koomentii isaanii baay'ee kan nama ajaa'iba. Mee koomentii warri afaan Amaariffaa hin dandeenye achi jalaa koomentii sana iskiriinshoot godhaa yookaan suura kaafadhaa. Mee gara afaan Oromootti hiikaa ilaalamee dhugaa rabbii waa isaan barreessan jechuudha. Jechuun akkaataatti ilaasha dhugaa rabbii ilaasha nuti jechuun wantichi waan jaalala haadha manaa fi abbaa manaa ta'eetu akkaataatti itti uffatamnu tokkotu na iba beektu yeroo tokko dhugaa rabbii sidiin jedha. Abbaan gaafa cabsee ormi maalii godhaa ka jedhan sana dhugaa dubbachuu fi Saayidoon ofii umasaa bakka jechuun an Saayidoon kana booddee namatti deebi'ee jedheeyyuu hin yaadu. Dhugaa rabbii kana booda namatti deebi'as jedhee hin yaadu. Maaliif miirri kee beeki guyyaa jiraabee guyyaa gammachuu kiyyaa argaa waan kun bakka gammachuu kooti jettee itti yaaddee gaafa deemtee gammachuun sun immoo yeroo si jalaa sigigaatu inumaayyuu miidiyaa irratti immoo bakka jiraabee har'a guyyaan kun guyyaa gammachuu kooti guyyaa ijoollee kiyyaa argu yeroo jedhamu yeroo namni tokko immoo achi si'aabee jechuun namni sun akka injiraami bakka. Akka namni sun si ol yaadutti ati immoo gowwaa taatee wayii tokko walitti akka itti yaadame jechuudha. Gin ani beeku dhugaa dubbachuuf gaa'ela isaanii keessatti waa hedduullee dubbachuu hin barbaadu. Dubbadhees hin beeku akkuma beektanii garuu koomentii wayii tokko argee dhugaa rabbii koomentii isaanii asirratti dubbachuu hin barbaadu. Maaliif jechuun waan laphee nama cabsu dhugaa dubbachuu waqtii achuma jalaa dubbifachuu dandeessanii. Baay'een isaanii kan Saayidoo itti gammadedha jechuudha har'a. Jechuun namni gara yookaan namni Saayidoo jaalatu yookaas immoo namni jireenya isaa jaalatee fi akka har'aan ijoolleen baay'een keessan gaddaa ooltan isin beekaa. Garuu isa kaaniif immoo gammachuu ta'ee jira jechuudha. Isa kaaniif gammachuu ta'ee bakka dhugaa rabbii ofii makiyya taa'ee boo'ee bakka jechuun ilaasha nuti qabnu beeki ilaasha gadhaanaadha beeki jechuun ofii keenya ilaasha gadhaanaa walii qabna waan ta'eef gaafa namni tokko garuu haalagaan ilaasha gadheetiin nama ilaaltu baay'ee nama wanti jedha. Sumayyaa akka goota tokkotti ilaalanii jiranii haa ta'uuti kun gootummaan jedhamu garuu jechuun namni numa si ganaa yeroo tokko hima ganamtaa yeroo tokko miti yeroo Saayidoon yeroo 2-3 irra deddeebi'ee ganame ta'us kuni gowwummaa nama hin jechisiisu yookaas immoo gowwaa hin jedhamu. Namni tokko ijoollee isaaf jecha waan hin taane hin qabu. Ijoollee isaa haadha manaas jechuudha ati beekarra ijoollee kee kana waggaa meeqa jira biyya namaa keessatti ijoollee godhattee kanaayyuu ijoollee kana adda fagaachuun baay'ee ulfaata. Kanumaa Saayidoon mataa isaa gadi qabatee ijoollee kiyya argaa kan inni jedhe keessaafuu suuraa Saayidoon yeroo Yemen deemee gaggabe sana yookaas immoo kufe sana hedduu takka dhugaa rabbii bimaa kiyyan qabadhu suuraa sana yeroo ilaalu kun hindi ishumaaf jechadha. Har'a garuu maal ta'ee jira laata Saayidoonii dhugumatti boolee sanaatii bahee dandeetuma deemee fayyuma isaa deemee galee yaadda akkasitti yaaddu dhugaa rabbii jechuun beeki yeroo tokko cinaachi kee kun yookaas immoo gaama fakkeenyaaf qaama kee keessa yeroo gar tokkoon kee waa tokko si dhukkuba beektaa dhugaa rabbii si dhukkuba bakka maaliif si dhukkuba jechuun waan fe'eyyuu ta'uu danda'a namni suni waan fe'e haa ta'u garuu si dhukkuba dhugaa rabbii cinqii Saayidoo kana jireenya kiyya caala na cinqa dhugaa rabbii isiniin jira. Namoonni tokko yeroo tokko illee ogumatti nuti yuutuubii hojjenna. Nama yuutuubii hojjetu kan namni yuutuubii hojjetachuuf waa tokko haasa'uu danda'a garuu itti dhiphatu yoo namni yeroo yuutuubii hojjetu itti dhiphatu. Garuu ani dhugaa rabbii isiniin jedha inni badhaan beeku ani bakka jechuun akkaataatti inni jireenya isaa diiguu caala ani wanti yeroo hedduu na cinqu waa'ee Saayidoo kana maali beektanii jireenya ofii cinquu caala jeequu caala yookaas immoo diiguu caala kan isheen itti akka qumaariitti taphattutu jechuun
waan inni maal ta'e akkasitti taphatti yaabara indee xonqolaatti goote moo wayii obaaste moo maal inni kootta asitti yoo jiru achi dhaqa kootta achitti mee har'aa'u akkam ta'eera laata dhugaa rabbii koo taa'ee bakka ergi namaa ittuma yaadee keessaafuu koomentii isaanii argee Sumayyaa ati goota akkasitti si beeknaa bakka baga akkas gootee baga salphistee jechuun salphinaan jedhamu dhugaa rabbii salphinaan jedhamu. Kun ikkoo salphinaan jedhamu. Ijoollee keef jecha yoo salphattes rakkoo hin qabu. Ijoollee kiyya arga jedhee nama gammadee dhufedha. Ijoollee isaa garuu argachuu hin dandeenye. Guyyaa tokko hima argata jedhee yaada. Dhugaa rabbii abdiin kutu'anii jechuun akkuma viidiyoo kiyya guyyaa isinitti hime rabbiin waa'ee Saidoo kanaa osoo hin bariin lubbuu keenya waa tokko nuun goyin dhugaa rabbii. Bakka rabbumaan osummaa waan ka'anii nancin qaba hin beekan dhugaa rabbii. Waa'ee isaa kana yoo ilaalu jireenya isaa duraaf jireenya isaa ammaa yoo ilaalu nancin jechuudha. Keessaafuu dubartii taatee gaafa akkasitti isi taphattu dhugaa rabbii. Baay'een keessan akkasitti obsitan hin beeku malee hin beeku dhugaa rabbii jechuun yeroo roozaan diddeellee baay'ee takka na cinqee ishee irratti illee boqonnaa xiqqoo baqa sammuun keenya illee nuti tasgabbaa'a yoo Saidoon ishee fu'e jennee akkama ani keessaafuu akka malee ani rabbiin kun argu dhugaa rabbii akka malee gammadee baqa guyyaa gaafa roozaa sana akkuma gaafas gammade sana har'a akka malee gaddi jechuudha. Dhugaa rabbii ani jechuun osoo viidiyoo hojjetanii ofirratti boonii iyyanii sana miidiyaa irratti faayidaa hin qabu. Garuu ani qofaa kiyyatti baqa suuraa uumasaa gadi buusee yeroo inni viidiyoo masaa keessa deeme ilaalee yeroo inni Yemen deeme achitti waan fedhe jechuun ati kophee kee kuni waa obaasteetti yoo ta'e malee baqa ijoolleen gaafa guddatte yoo barbaadde uftee isaa barbaaddu yoo ifte haadhiiftu dhugaa rabbii ani baqa maal jechuudha indee hinumaayyuu dhugaa rabbii nuti taphatte Saidoo bichaatti osoo hin taane hunda keenyatti taphatte keessa miillana jechuudha Sumayyaan dhugaa rabbii ani isheen arrabsu maaliif akkuma yeroo hundaa isiniin jedhu afaan takkaa damma nyaatteen deebistee udaan nyaachuun taazabbiidha. Har'allee isheen arrabsooni garuu isheen taazabamtuu namaati dhugaa rabbii isiniin jedha. Taazabamtuu keessatti gaddeebituu dhugaa rabbii baqa jechuudha dubartii akkamitti akka agasamuu handaaqqollee yaadne barishee nama agummaa saamuu handaaqqoo yaadullee hin yaadne jechuudha. Namni kun akkam ta'a biyya namaatii ofii akkam ta'a baqa yoo iisteyyuu abbaan isaa araba fuudhee iisee jechuun ani araba fuudhaa isaasuma jibbuuyyuu hamma kana fiddee biyya keessatti jaanjessuun sammuu isaa beeki ati rifaatuu guyyaa takkatti daqiiqa tokko rifattu. Hagam akka umurii kee as buutu beekta. Gammachuu ati daqiiqaa lama gammaddullee hagam akka umurii kee achi buutu beekta. Dhugaa rabbii kuni garuu daqiiqaa meeqa achi keessa taa'ee akka inni maraatu gootee goyoomsitee fiddee waan isheen irratti hojjette inumaayyuu koomentiitiin ati goota keenya ati jabduu keenya jedhanii yeroo isaan faarsan imimmaan mitan dhiigatu na keessaa harcee na fakkaata dhugaa rabbii jechuun. Inni beeka nuti illee kana caalaa wal arrabsaa wal cabsaa oollaa unis wal guddifna osoo hin taane ta'uyyuu akkaataa itti jedhittiin kun nama ilaaltee baqa ati goota keenya ati maalii keenya indee akkamitti Saidoon amma kana qorichaan tuqxa yoo ta'e malee an dhugaa rabbii siin jedhamni fayyaa qabu akkasiin ta'u itti taphattee har'a garuu hunda keenyatti taphatte. Dura Saidootti bichaa taphachaa turte Sumayyaani har'a garuu hunda keenya walitti qabde hamma kana koottuu nama meeqa beektu hordoftoonni ishee 300 200 akkasii ka Saidoo 400 akkasii nama hamma kana nama naannoo 500 ta'u haamilee cabsitee jechuudha isheen har'a Saidoo bichaa miti beeki isheen ikkoo nama miidiyaatti nama tokko lamatti himte miidiyaatti baatee koottu achitti sisimadhaa ijoollee kee achitti argitaa. Wal fudhannee gara manaatti gala oh my god dhugaa rabbii waan ajaa'ibaa gootee keessee bar waan ajaa'ibaa gootee itti haasoftee keesse itti taphattee keesse har'a hunda keenyatti taphattee malee moo Saidoo bichaa miti hunda keenya afaan banee eeggate keessaafuu yeroo inni suuraa isaa maxxansee rabbiin naa kadhaa galaa jira yeroo inni jee mee hammamtu keessan turifate yeroo yaasuu birraa Saidoo fi Sumayyaa wal argan jee mata duree barreeffate hagam keessan turifate an dhugaa rabbii siin jetoo shayii danfisaa jiru achuma irratti dhiisee deemee viidicha laayuu deeme hagam keessantu immoo haamileen cabe jechuun ati ko waan tokko biraa abdee waan sun akkasii jettee yoo rifatte bar
hagam akka hir'istu beekta. Kanaafuu isheen har'a Saidoo qofaa osoo hin taane hunda keenyatti taphattee nu geesse. Dhugaa rabbiin obsasiin waa kennu dhugaa rabbii namoota baay'ee keessan akka cinqamte illee nama na caalaa cinqamu jira, nama na caalaa imimmaan buusee boo'u jira. Hinumaayyuu ani miidiyaa kanatti yoo as bahee guyyaa waan barbaade dubbadhe yookaas immoo boohee isinitti himadha. Garuu immoo namni namatti himatu abee ofiuma isaatti boohee maraatee kushinaa arabaa kana keessatti hin jira jechuudha. Dhugaa rabbiis hin jira. Ani namuma ani beeku nama halkanii guyyaa waa'ee Saidoo kanaa boohu argeera ija kiyyaan. Nama imimmaan isaa harcaasee halkanii guyyaa boohu dhugaa rabbii. Kanaaf kuni Sumayyaan Saidootti bichaa osoo hin taane hunda keenyatti taphattee keessee kun immoo gootummaan jedhamu. Dhugaa rabbiis hin jedha kuni gootummaa osoo hin taane dabeetti jechuun namni tokko gaafa daboome akkasitti si goyoomsuu illee hin dadhabusa jedhamuuf malee Saidoo bichaatti miti kan isheen har'a taphatte. Garuu Saidoon akkamitti boolee sanaa bahee gara manaatti akka inni gale rabbi haa beeku. Dhugaa rabbii akkamumatti akka inni gale bichaa anaaf hagammaatti illee naa galuu dide bakka. Lafarra foqoqee gale moo deemee gale moo ani rabbiin haa beeku. Dhugaa rabbii gaaffii na deebarra.